Yeroo xumuraaf bara 2008tti erga magaalaa Hawaasaatti gaggeeffamee addaan citee kan ture taphni guutuu Itoophiyaa waggaa 9 booda deebi'uun marsaan jaffaan isaa har'a magaalaa Jimmaatti gaggeeffamuu eegaleera. Sirna baniinsa dorgommichaa irratti keessummaa kabajaa ta'uun kan argaman ministeerri muummee itti aanaan Tamasgeen Xurunaa ispoortiin dhaloota Itoophiyaa boruu iddoo itti ijaaruudha jedhaniiru. ይህ ስፖርታዊ ጨዋታ ወጣት ስፖርተኞቻችን taphni guutuu kun ispoorteessitootni dandeettii jireenyaa barbaachisaa akka horatan isaan taasisa. Haqa qabeessummaa, hojii garee, hammattummaa fi itti gaafatamummaa isaanii isaan shaakalsiisa. Kanaaf egaa iddoolee garaagaraatti oolmaa ispoortii sadarkaa garaagaraa ijaarsaa kan jirruuf nuti ispoortiin iddoo dhaloota Itoophiyaa boruu itti ijaaruudha jennee amanna. Dhaloota gahoomee fi collee ta'e iddoon itti ijaarruu damee ispoortiini. Waggoota jijjiiramaa torban darbanitti mootummaan xiyyeeffannaa misooma damee ispoortiif kenneen oolmaan ispoortii sadarkaa garaagaraatti 14,000 ol ijaaramuu kan himan ministeerri aadaa fi ispoortii Shawit Shankaa dorgommiileen ispoortii biyyaalessaa addaan citanii turanis eegalamuu himaniiru. ስፖርት መሰረተ ልማት ግንባታ በተጨማሪ መንግስት ለዘርፉ በሰጠው ልዩ ትኩረት mootummaan xiyyeeffannoo addaa misooma bu'uuraalee ispoortiif kennee dabalatatti dorgommiilee ispoortii kanaan dura gaggeeffamaa turanii addaan citan kanneen akka dorgommii ispoortii guddattootaa, dorgommii ispoortii poolisii, feestivaala ispoortii aadaa fi taphni guutuu Itoophiyaa deebi'ee akka eegalamu taasifameera. Haaroftis akka eegalaman ta'eera. Kunis imala badhaadhina biyya keenyaa eegaltee cimee akka itti fufu kan taasisudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma misoomaalee biroo rakkoo ispoortii naannichaa furuufis hojiilee garaagaraa hojjetaa jira kan jedhan immoo pirezidaantii itti aanaa naannichaa Awwaluu Abdiiti. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma hojii nageenyaa misooma irratti hojjechaa jiru cabiinsa gama ispoortiitiin jiru karaa guutuu ta'een xiyyeeffannaa addaa kennee hojjechaa jira. Keessumaayyuu ispoorteessitoota boruu eegeree abdii biyyaa ta'uu danda'an karaa guutuu ta'een horachuuf imaammata ispoortii akka biyyaatitti ba'e bu'uura godhachuun yeroo ammaa kana bu'uuraalee ispoortii irratti hojjetamaa jira. Ispoorteessitoota ga'umsa qaban, fedhii qaban, baay'inaan, qulqullinnaan, ariitiin oomishuuf manni marii ispoortii Oromiyaa karaa adda ta'een murtii murteesseen gandoota Oromiyaa guututti giddugala oolmaa dargaggoo akka hundaa'u akka misoomuu fi akka haalli mijatu giddugala kanarraa immoo boruu eegeree ispoorteessitoota baay'inaaf qulqullinnaan horachuuf akka nu dandeessisu hojiin baay'een hojjetamaa jira. Tapha guutuu Itoophiyaa hanga waxabajjii 19tti gaggeeffamu kanarratti ispoorteessitoonni naannolee 12 fi bulchiinsa magaalaa 2 irraa walitti baba'an 5,098 gosoota ispoortii 26 waliin morkatu.